maaltu mala maafiyaa kanarraa aanuudhaaf maaltu mala maafiyaa dura dhaabbachuudhaaf dhiibbaa isiin uummata Oromoo irratti miidhaa uummata Oromoo uummata Itoophiyaa irratti fiddu dura dhaabbachuudhaaf callisnee ilaaluu hin qabnu jechuudha. Ka duraa yakkootaaf caasaa maafiyaa kana takka takkaan ragaa wajjin saaxiluun barbaachisaadha. Saaxiluun barbaachisaadha. Warri mootummaa keessa jirtanis warri mootummaa ala jirtanis warri isaan ganda keessa maqaa dhayatanis hundumtuu yakka isaanii saaxiluun expose gochuun barbaachisaadha. Naming and shaming is a powerful tool. Erguma waan kana eegalle amma hidhamullee baatan aangoo irraa ka'uu baatan akka duritti ija babaasanii ija keessa nama laaluu hin dandeenye warri ka Amboo keessa jirus ka Adaamaa jirus ka Shaashmannee jirus ka Bulee Horaa jirus bakka lammaffaa bakka maallaqni isaanii irraa dhufuu fi itti deemu hordofuun kukkutuu barbaachisa. Madda maallaqa isaanii bakka isaan geessan biyya keessatti maalirraa maallaqa argataa jiran kan jedhu san saaxiluu kukkutuu barbaachisa. Qaamota internaashinaal wajjinis hojjechaa jirra. Maallaqa isaan gara Dubaayii geessan maallaqa isaan gara Ameerikaa geessan hordofnee bakka jirutti firiiz akka ta'u irratti hojjenna jechuudha. Kanarratti warri hawaalaa hojjettan warri odeeffannoo kana qabdan odeeffannoo dhungaa nuti qaamota faayinaanshal tiraansaakshinii addunyaa keessatti hojjetan wajjin taanee dhaabsifnaa jechuudha. Tarkaanfii sadaffaa hojjetuu qabnu qaamotaa fi qondaalota mootummaa akkasumas daldaltoota maafiyaa kana wajjin hidhata qaban saaxiluu fi hawaasa keessatti salphisuu barbaachisa. Qondaalota guddaa hamma xiqqaatti ministeera hanga kantiibaatitti hanga bulchaa gandaatitti kan maafiyaa kana wajjin wal keessa seenee ummata saamsisu ummata ukkaamsisu saaxiluu qabna. Social ostracization it is powerful by the way. Qondaalota kana maqaa dhayanii footoo isaanii wajjin ragaa wajjin maxxansuun aangoo irra lawee akka turan taate akka dureetti waltajjiirra ta'anii ummatatti akka hin baroonne social ostracization is a very very important tool. Akkasumas dhaabbilee nageenyaa fi seeraa kan Oromiyaaf kan federaalaa keessatti warri jirtan qabsoo cimaa godhuu danda'uu qabdan. Wanni kun har'a xiqqaa ta'uu fakkaata. Gara fuuldura biyyaaf saba kana diigaa jechuudha. Diinagdee quucarsa. Society keenya disintegrate godhaa jira. Kanarra aanuudhaaf dhaabbilee nageenyaa fi seera keessa jirtan haaloodhaaf osoo hin ta'in qaamota isin keessa jirtan ogummaan isin keessa jirtan sun salphifamaa jira. By the way odeeffannoo baay'ee isaa waajjira abbaa alangaa waajjira dahannatii waajjira militarii keessaa hin argachaa jira. Maaliif maafiyaan tun guddattee humnaan jabaattee jeneraala tumu bara jeneraala tumu ministeera tumu hin salphisu. Ministeera federaa ijoollee amree fuusin maxxanse duriyyee maafiyaa kana keessa jirtutu jeneraala fedha caala jechuudha. Tumanii ari'u. Kaardii VIP hiruu bara agartanii VIP kaardii hiruu tiraafik poolisiin tokko yoo kasaan dhaabu taate intumamaa in ukkaanfamaa jechuu halkan. Hojii keessan isin hojjechiisuu hin ta'an. Kanaaf hojii tumsa nuuf gootaniin qabsoo keessoonis irratti qabsaa alaanisti qabsoonaa jechuudha. Akkasumas dhaabbilee addunyaa waliin ni hojjenna odeeffannoo nuu kenna. Neetworkiin maallaqni akka isaan yaadan kanaa miti. Amma baankii cufsiisaniif odeeffannoo hin arganne fakkaata. Bara ammaa kana keessatti tiraanzaakshiniin kamiyyuu it's traceable. By the way tuqaan jirru albuuda keessatti caasan hannaaf saamicha albuuda kibba Oromiyaatiin deemu lixa Oromiyaatiin deemaa jiru. We have information walitti qabaa jirra. Boba'aa amma rakkoo Iraan qofa osoo hin ta'in rakkoo odoo rakkoo Iraan hin eegalin hanqinni boba'aa uumame. Maaliif maafiyaa tanatu bitanii fiduu fi raabsuu keessatti maafiyaan harka galfattee to'ataa jirti jechuudha. Kanaaf kana hunda saaxiluudhaan hamma dandeenya qabsoo kan itti goonu ta'a. Waliigalatti egaa qophiin irraa qabu kanuma wanni dhaamsi nama keenyaaf qabu. Gareen kun garee hamaa Oromummaafis Oromiyaafis Itoophiyaatiifis biisuun rakkoo guddaa qabdi. Lolli akka hin dhaabanne fakkeenyaaf. Lolli akka hin dhaabanne. Oromiyaa keessa nageenya akka hin dhufne. Tigraay wajjin nageenya akka hin dhufne. Amaara wajjin nageenya akka hin dhufne. Shoora gareen kun taphatu
gaaf tokko ragaanin isinii baasa. Maaliif ke'oosiif jeequmsi qaama nageenyaa kana to'atanii saamicha isaanii akka itti fufsiisan waan isaan fayyaduuf nageenyi biyya keessatti akka hin dhufne araarri biyya keessatti akka hin dhufne adda dureen taphachaa waan jiraniif garee kana irratti qaabsa'anii laamsheessanii saaxilanii akka kaansariititti muranii uummata keessaa baasuun baay'ee barbaachisaadha. Waan dhaggeeffataniif galatooma odeeffannoo qabdan eeruu qabdan asiin gahaa nulleen qorannee ragaa wajjin isinii dhiyeessuu itti fufna.